ጭላንጭል የሚያሳይ ሰው ነው የሚሰጣችሁ። የሰው ነገር በቃኝ አትበሉ። ያለ ሰው ሁላችንም ግንጥል ጌጥ ነን። ተደስተን ደግሰን ደስ ብሎን ብንቀመጥ ሰው መጥቶ አብሮን ካልተደሰተ ካልበላ ካልጠጣ ደስታችን ብቻችንን ግንጥል ጌጥ ይሆናል። ብናዝን ብንከፋ ሰው መጥቶ ካላጽናናን አለሁ ካላለን ያለ ሰው ምንም ነን። ፈጣሪ የሚሰጠው ለሰው ልጅ የመጀመሪያውና ትልቁ ስጦታ ሰው ነው። ሰው ይስጣችሁ። Jireenya kee keessatti rakkinaa fi kufaatii kee hin jibbin. Rakkinni qormaata jireenyaati. Jabina keetii fi dadhabbina kee rakkina san keessa teessee kan ittiin of madaaltudha. Dadhabbina kee akka of keessaa baastu, cimina kee irratti akka of onnachiistu si taasisa. Addunyaa tanarraa wanti salphaan ofirraa abdii kutuudha. Ofirraa abdii kutuu osoo hin taane yeroo kamuu wantoota si mudatu hundaaf ofitti amanamummaa mataa keetii qabaachuu qabda. Kufaatii kee hin jibbin. Namoota sitti dhiyaatan kan ittiin adda baafattudha. Bagan kufes bagan ka'es kan naqabuuf kaates kan naqaluuf kaates adda baafadhee jettee jedhu miti ree dullattiin sa'a. Kanaaf kufaatii kee hin jibbin. Hiriyaa gaafa kolfaa fi hiriyaa gaafa golfaa kan ittiin adda baafattudha. Jireenyi addunyaa tanaa faalladha. Isa darbe deebisuu hin dandeessu. Inni har'a keessa jirtu garuu akka darbu beekuu qabda. Akkuma gammachuun jiru gaddiin jira. Akkuma argachuun jirus dhabuun jira. Akkuma fayyummaan jiru fayyaa dhabuunis jira. Akkuma jireenyi jiru duutis ni jira. Kanaaf